Oromoon disaayidaa godhu. Oromoon hiree murteeffannaa isaa haa murteessu. Addi bilisummaa Oromoodhaa kaleessa hogguu dhaabbatu rakkoo Oromoo fi Itoophiyaa gidduu jiru. Rakkoo koloniiti. Rakkoo ganna 150 afaan qawweetiin qawweedhaan ijaaraman. Qawweedhaan ijaaramanii qawwee sanaan kan biyya san tiksan qawwee sanaan kan Oromoo sodaachisanii ganna agasku bitaa turanidha jechuudha. Kanaaf nuti ka qabsoofnuuf Oromiyaa guutuutti bilisa baasuudhaan ummati kenna. Oromoon irreedhaan achi jalatti cabe bilisa ta'ee akka inni hiree isaa murteeffatu godhu. Kanaaf akka adda bilisummaa Oromootitti nuti ganna 48 ol wareegama kan itti baafne Oromoo qofaaf osoo hin taane warreen sabaa sablammoota dhibiidhaa akka Oromootitti cunqurfaman biyya san keessatti jiran sun cufti carraa Oromoodhaa kana akka argatanii fi gabrummaa jalaa ba'anii nasii beekaa jalaa ba'ee waa'ee isaa akka inni murteeffatuu fi egeree isaatis egeree biyya Itoophiyaattis akka murteessuuf jechuudha. Kan boodat gargaar. Awwee buut. Kuni waan jibba waliigalatti adda bilisummaa Oromootii fi waraana bilisummaa Oromootirraa qabani addunyaa kanatti fokkisiisuudhaaf dhiyeessanidha. Egaa kanaan dura seenaa Oromoodhaa dogoggorsanii addunyaa kana keessa kaan ammas seenaa dogoggoraa adda bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromootirratti barreessanii addunyaa tanaan jibbisiisuu fi akka ilaalcha hin arganne goosiisuudhaaniif alatti nuti bilisummaadhaaf qabsoofna. Nami bilisummaadhaaf qabsaa'u bilisummaa nama dhibiidhaa hin sarbu. Bilisummaa nama dhibiidhaa hin sarbu. Agartee inni kun beekaa ta'e jedhanii waraana bilisummaa Oromootii fi adda bilisummaa Oromoodhaa biyyoota addunyaa biratti xureessuudhaaf mootummaan mataan isaa mootummaan Abiyyi waraana bilisummaa Oromoo fakkeessee ajjeesee warra kana isatti ajjeesee jedhaa jechuudha. Malee nuti gonkumaayyuu kanan goonu nami bilisummaa isaatiif dhiiga cabsee lafee isaa cabsee bilisummaa barbaadu nama siviilii ta'e kan nagaatirratti kana hin godhu nuti kanan goonu. Seerri kennas abaa'oon baay'eetti dimokraataa seera qabaa waan mirga nama dhalaatiif mirga nama gonkumaayyuu hin sarbu. Egaa inni kun namoota dhibiitiin beekamuu dhabuu baatus nuti ammoo akkasitti jira jechuudha. Nam tokko siviilii kamiyyuu hin ajjeefnusi nama qawwee qabatee nu dura dhaabbate kamiyyuu inni qawwee sitti dhokaase nullee qawwee itti dhokaasna. Sanaan alatti dhibiidhaan jiru jechuudha. Nuti akkaataa itti biyyattii tana yookaan mootummaa kana ittiin lollu siistama mataa keenyaa qabna. Isa kana keessatti Oromiyaa bal'oo tana keessatti waraana bal'inaan ijaaruudhaan akka sanaatitti loluudha. Enzan xumura irratti Finfinnee qabachuudha. So kan godhaa jirrus kana. Naannoo Finfinneedhaa guutumaa guututti kaabaan bahaan lixaan itti marsinee jirra jechuudha. Humna xixiqqaadhaan kukkunnee bakkoota adda addaati irratti kukkunnee boodarra immoo walumaa galatti qabatuudha siistamii nuti itti yaa'aa jirru kan. Sababi isaatis nuti riphee lolaadhaa nuti gargaarsa dhibiidhaan qabnu addunyaan nu gargaartu kan nu gargaarus uummata keenya ajjeefneet duuneet qawwee hidhannee qawwee isaan irraa baafneet sadarkaa kanatti hin dhufne jechuudha. Kanaaf akka kanatti deemnee boodarratti isteeppa sadaffaarratti guutumaa guututti Oromiyaa qabachuu kan jedhudha jechuudha. Egaa akkuma amma deemaa jiru kanatti yeroo murtaa'e keessatti akkamittiin bakka kanatti dhiyaannaa kan jedhu osoo wareegama guddaan hin bahin akkaatuma itti yaanee guutumaa guututti Oromiyaa itti dhuunfannu keessatti hojjetaa jirra. Kanas itti milkaa'aa jirra. waliigalteen TDF waliin goone waliigaltee sadarkaa duraati
waliif hin mallatteessine. Ammaatti bakki itti walitti dhiyaannu firoontii keenya keessa kaaba Oromiyaati. Kaleessa akka turaniis turan nuti har'a impaayereetii tana kan bulchaa jiru PP'n ummata bakkoota jiran cufatti ijjeesaatii fi mana irratti gubaa qabeenya isaanii saamaa jira. Tigraay irratti illee the same sanuma dalagaa jiru. Oromiyaa irratti ganna 3 garuu kan hin mul'atin, kan dhoksaa, kan ukkaamame, kan addunyaan hin dhagayin, hin argin. TPLF addunyaan agarteefiiti. Garuu ka Oromiyaa keessatti ta'e ka TPLF sin dachaa 10 kan ta'u ganna 3 keessatti. Wal fakkaataa qabna. Kanaafuu isaan waliin qindeeffannee mootummaa abbaa irreedhaa kan mirga uummata sabaaf sablammoota biyyattiidhaa sarbee jiraatu kana waliin buusuudhaaf waliigaltee sadarkaa duraatti godhamee jira. Gara fuulduraattis egaa kana caalaa allaansii uumamuudhaaf isaan bira dabre warra akka Sidaamaa, warra akka Affaar, warreen akka Beenishaangul, Qimaant warroota kana waliinis qindoomina mootummaa kana buusuudhaan mirga uummata Oromootis ta'ee ummatoota sabaaf sablammoota akka kabajamu godhuuf waliin qindeeffatuudhaaf ni deemnaa jechuudha. Ammaatti waliigaltee sadarkaa duraa goone duraan kan itti aanutti ammoo akkasii iyyaan. Nuti kaleessas qabsoo gooneef gabrummaatu qabsoo nu tochisiise. Ummati Oromoodhaa fedhee mootummaa Itoophiyaa jalatti Itoophiyaa jedhee hin bulle irreedhaan bulame. Mirgi ummata Oromoodhaa haa kabajamudha. Mirgi ummata Oromoodhaa haa kabajamu. Oromoon disaayidaa godhu. Oromoon hiree murteeffannaa isaa haa murteessu. Kanaaf gara fuulduraatitti yoo haallan jijjiirame dhufee Oromoon ka barbaadu Itoophiyaa haarettiin barbaada yoo jedhe Itoophiyaa haaretti san akkaataa itti ijaaru Oromootu murteessa. Lakkii deemsi kunuyyuu baragaan akkasii ittiin jenne nu Oromiyaa mataa kennaa dandeennaa jedhe Oromiyaa murteessuu danda'a. Nuti akka dhaabaatti ABO'n ka qabatee ka'es bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa deebisuudha. Achiin isa kana argamsiifteen boodatti hiree murteeffannaa uummata Oromootiin waa'ee egeree Oromootis ta'ee egeree Itoophiyaadha akka murteessuudhaaf qabsoo godhe. Kanaaf wareegama guutuu baasa. Ammas nuti ka arma jirruuf qawwee Oromiyaa marsite ofirraa kaafne Oromoon bilisa ta'e waa'ee Oromootis ta'e waa'ee Itoophiyaatis innaa murteessudha. Isa kana keessa jirti jechuudha. Kanaafuu nuyi osoo hin taane kan murteessu uummata Oromooti jechuudha.